agarsiisuu barbaada, nama faaraa wayii jechuudha. Bannaash. Faarmaasii abbaa giddii sana na gaafadhu mee. Maal si gaafadharee? Wanti jaalala qabsiisu. Nama faaraa wayii jaalala qabsiisuu barbaada. Bakka nama faaraa bakka hin jiraa miti. Wallahi Wanti faaraa jaalala nama qabsiisu. Faarmaasii abbaa giddii keessa argama moo? Faaraa kana dhiisin jaalala akka qabsiistu. Abbaan giddii kaan hin qadhisaa, kaan hin furdisaa, wata hagamaa waan jaalalaa wanni inni fide hin jiru. Doktoroota hedduutu Dubaayii kanatti argama saniif. Inni waan badde deebise malee, aadaa badde galche malee. Ee kaasanii bara amma nama dhiirrillee dhalaanis gizee waa jettu jechuun jaalalli hin jiru, jaalalli hin jiru, jaalalli dhugaa eessa jira, jaalalli dhugaa eessa jira jedhan. Anama jaalala dhugaa san deddeebisuu barbaada. Ana gammaatti hin garre kaa lubbuu. Waa isa bira jiru hin garre, waa inni biroo. Qoosaa koo. Mokoronii koo. Abboo bannaa ani wanni ati haasoftu kunniin jechuun koo like jecha koo jettu bicha duubaan kaayuu keetu xiqqoo taasisaa nama godha malee, wanni ati ooftu kunniin mokoronii koo, paastaa koo, intanii koo, intanii. Gizee indoomii koo siin jedhes hoo koo jechuu qabda laal. Maafi maafi? Indoomii koo hoo koo. Lakki, maafi? Paastaa koo hoo koo, kabsaa koo, machi buuzii koo, dijaaj maglii koo, laham kabsaa koo hoo koo. Muluu nyaata. Dinnicha. Nyaata deebifte walla. Amma jaalalli dhugaa baddee jirti. Badee jira jaalalli dhugaadha. Laa, jaalala waan tumanii obaasan wayitu jira bar, waan tumanii obaasan wayitu jira jaalala dhugaa. Atummaan dhugaan isa jaalannaa waan tumtee obaaftu jira. Guyyaa 3f garaa baasaa shintibeetiin bahu, gaafa guyyaa arfaffaa shanaffaadha inni nusi malee nama biraa maqaa. Arsoomni qorsooma yaa. Ay. Fiffiigaa koo. Ishii fiffiisisduu. Yaadattee yaadattee Mucaa wanta afaan dubbattaa barzanuu. Saalfachiifte hojii kee nyaadhu. Gaafa guyyaa sadaffaa arfaffaa inni nu maqaa kan kee malee maqaa biraan kaasu. Okay, aha. Ani waan ati amma abbaa giddii bira gaafatte kana ana si erguu waan kafaranjii kun haardii si galee. An baraa qaraa bar jaalalli na qabee jira bar, qabsiisuu barbaada malee. Maarree nama qabsiisuu barbaaddutti Si erga. irratti wannaa goota, ani qoricha san si erga kan Isiin nama. abbaa giddii biraa barbaaddi, qoy abbaa giddii irraa. An jaalala qabsiisuu fedha malee qabamee jira baraan, already qabamee jira. Gin qabsiisuu barbaada. Naa galee bar, anin bar ani si qabsiisuuf akkas hin jenne, namichuma ati qabsiisuu barbaaddu sanitti goota, ani qoricha si erga. Gin Ozaye, I have question. Waan aburjullaa wayii block godhuu as jalaa. Eh? Waan aburjullaa wayii as jalaa block godhuu. Amma dhiira sii galee as jala deemee waan inni waan ati jettu inni illee naan jedha. Intinii koo naan jedha. Dhiiraa bar. Jechuu qaba, jechuu qaba. Dhiiraa bar. Jechuu qabaa siin jedha bar, jechuu qaba. Bayyainatii koo. Bayyainati. Nyaataa fi uffata bira hin taru wanni isiin haasa'e. Yaayyooti. Himataa qabdi. Dhageeffadhu, dhageeffadhu, Oozaa waa si gaafadha serious. Yaayyeen jettuun agatan. Isuma dhugaa. Yaayyee. Guys, wanni warri jala kana jirtan illee irratti hirmaadha. Jechuun maybe wanni kun ana bichaa bira ta'ee namoota hunda bira ta'ee, I don't know, garuu isin gaafadha, biiftuu atillee. Fakkeenyaaf amma dhiirris kan dubartoota jaalala gaafatan yookaan ammoo kan dubartoota irraa jaalalaan qabamanis jiran. So akkasuma dubartoonni illee osoo inni hin beekin kan isa jaalattee jaalalaan irraa qabamtu jirti. Galee? Galaa miti? You know jedhiin akkuma. Dubartoonni amma haguma feetellee dhiira tokko yoo hin barbaadinis mooraalii isaa san ni eeddiif. Jechuun mooraalii isaa mooraalii dhiira sanii ni eeddiif. Mood as garagal yaa kan mataa baaldiidha. Haara ta'e. Mucaan baadhaanne. Osoo dhaggeeffadhaan sitti haasa'u jira. Cufi sirba kana fuudhu rabbi. Si yaade, si yaade hin quufu. Arsenaal hin deeggaru kun irra caalaan mataan fayyaa hin qabu bara. Dhaggeeffadhu. Ahaa. Amma wanna waxii irra gatin. Sii galee wanta waan baay'ee haasoftu si dhageeffata. Saaka koo wallahi Saaka gati an Arsenaalii fi Gabrielii waan jaaladhuuf ani isisma Saakaaf Gabrielii waan jaaladhuuf Arsenaalii machee min jibu. By the way, Arsenaal Arsii na fakkaatti beeke, gandummaa illee na keessa jirti. Dhugaa jirtu tanu. Dhagayi, akkam beektaa? Akkasi barreeffama. Okay. Fakkeenyaaf, dubartoonni takka gisee dhuftee dhiira tokko jaalala gaafatti yookaan ammoo jaalalaan itti dhiyaatti. Dhiirri sun kiiloon isaa 80 yoo ta'e, guyyaa 2 keessa kiiloo 20 dabala. Kiiloo 20. Yoo jaalalaaf gaafatan. Jaalalaaf gaafatan jechuudha. Jaalatamuu yoo bare. Jaalachuu isiidha yoo dhibba keessaa dhibbatti bare, kiiloo 20 guyyaa 2 keessatti dabala. Harakaa kan qara hin qabne fida. Muudii qara hin qabne fida. Bakka hin jiraa miti, akkuma waan isin nama qumaaxaa kottee hin qabne wayii, ija hin qabne wayii, namaa gadii wayii taatee wayii, bakka nama likiskisii dubbee barandaa bultuu jireenya hin qabne wayii taatee dhufte, nama rakkate, nama jaalalaan rakkate osoo hin taane, nama mallaqaan rakkatee barandaa isaatti gale argite. Nama waan rakkatee, waan nyaatu dhugu, waan uffatu dhabee, haadhaaf abbaa malee, gosa malee dhalatee Please. Baardaar irraa dhufee Oromiyyatti galee argite. Please. Fooxaa uffatee. Please, nuu galeera. Nuu galeera. Yoo jaalatame 100 gala. Dhumate. Ee, maaliif ta'a? Amma shamarranis jaalala keessatti hin koortu jechuudha. Dubartiin deebi. Dubartiin deebi eegasii. Dubartiin dammoo yoo Isin jaalatan. Dhaggeeffatu qaba. Hundaa siif himaa bara. Hundaa siif himaa, dhaggeeffatu. Dubartiin jaalala keessatti hin koortu jechuu miti. Dubartiin jaalala keessatti ni koortu. Gin ammoo inni kama jaalala wanni jedhamu kun isarra hin jirre iyyuu, muudii gogaa tokko qabatee yeroo dheeraa si wajji deema. Hanga gaafa onnee tantee keessa, qaama kan keessa, foon kee keessa kubbee lafee kee seenu jechuudha. Si waliin deema. Macarrashaa irra ati jaalachuu dhibba keessaa dhibbatti bakka ati jaalachuu time qabaachuu fi ni argaa miti. Bakka achi as garagalee loqoduma kanaa fi haasoma kana, akkaataan inni dubbatuuf, akkaataan inni haasa'uuf, akkaataan inni goggodhatu iyyuu appetite jaalalaati miti, kan nyaataa si cufu. Waay! Dubartiin dammoo wanta jaalatamte, amma dhiirri wanta jaalatame argine qadaadiyya. Dubartii, dhiirri wanta jaalatame darajaan isaa waan dabaletti fakkaata yookiin dammoo kiiloon isaa waan dabaletti fakkaataami. Dubartiin dammoo wanta jaalatamte. Fakkaataa miti. Okay, akkasumaami. Dubartiin Fakkaataa osoo hin taane, 100% waan jiru jechuudha. 100%. Comment illee.